يبدي سنت تاجد ورا توبيا إيمان قمنا يا ربي غير توبيا سدجي سوسو بدي قلبت يا خالق يا رب سغدد يا رب ورا توبيا سلا فودي كرك غرغل يا ربي يغبرن شني كو تدا خالق يا ربي خدو خبي غرغل يا خالق خي شني بركو تدا لب يا ربي هذا ما انا ثاني والله بالله جريني قالي اكو وانا غدا يا دود ابتك يا دبرن جريني كيزنا بيجلو قالا ها جريني قالي سامنا بده جود دنا زيتي كمارے پجنداتے زيت دغه دي بولان نينغلا برنا والله نينغلا ويا وريتو بياسدي دو فين عبددا ايش دي دو فيغا وجبني انا بدل قبونيا تنجريني قالي سن والله بالله wajibnya anak gajirannya tope sampai satunya jindara baca mana malah warna sih warna mati kena bohong masuk jenis terasa ada berlari hah warna mana kati mana arab kuat dulu kuna mal tuh jiran senje jirannya warna mana tadinya ada wah kayak kan belum gak ada yang sabar ya tapi sabar itu cuma marah ada tiot katanya Arab soal tuh warna direba saya terjengkel lima ada sana betul betul itu sakaca wallah jirenya kale samuna to kicang karshama kate diriyan karshama kate kuno dire bereda kuma didda mishani binna mare da wanne gurgura tayore nabi khani bar wanne gurgura rakisha wanne gurgura no barra rakisha hori rakisha بتركيش الرقيش منقستي خميد وان بتترقيش غودي خان اوني غودا لا قالوا من سانتي في جيرني قالوا سانتي سال وانا ولي قبيله بكتك تساسله نينغلا بيجي يوم فدا بيجي نيادا يوم فدا دخان نيادا يوم فدا لما وان نيادا رون دبره لا والله لازم ور توبيا بديره كو نياتا نياتا دكانا كو نياتا مي انا ما بيجي اربا رخيصه تيمو نياچو بره يوم فدا غلدن في مخا bala mukanya ada ninjirada bala mukanya ada bishan talila magada duge bishan talila kharaga de mudugetin si lagi jiranya kalian ajari mi wallahi bishan ko ya bishan bitana beta hailandi kesan dumi bishan laga gadde mun maru dan anjo jira bishan laga dugetin bala mukanya ada jirada bigiti jarra wallahi wa billahi karim yo kon najefte ogusa baktaw mazagajana mawala wallahi jireni kale jari wogga ko dala mastina aferari asisiminto araba rajisa nama gammachi suda viala endira cinna animo وانا الطيوس جلا ورابس وبتس نقدلك ابن ابو جلا ورابس نزل قال لك كده فرع اخو تجارة غدا كيسان كان نتنبل بالله والله دير رسالة قلتين كيسان كان نتنبل بالله انا فروم ما يسالي جوتا برا توبيا وهي man kisi te jireenyi kaali la biyu mara ma de lagi orre toppa kisi san jireenyi kaali engali si jang de bashan kader bif khumata Duma kami kastenya kalau pikirannya kalau orang sinjene kamu tak tahu pikirannya kalau sinjene. namni birat yaagu tun jireenyi kaali fittin galin tun biyu waan tigalan in qabdu jaale tama guti ko jaase ne gara budarat me marrete kan gora ya bod gumashan takka homo takka jaan Iya. som filima nuti malaga saranya tuti jireenyi kaali injiru nutis nama bokon na fena Taka jiratu fena dagay nama kasinjo. Jangan film bukan yang jiran lo.
Wallahi gallee rafnee quufnee zaa'ii fi hin barbaanne tirriibaa kaane jiraanna isaanii wajjin nutis akka warra Itoophiyaa sanitti. Ati immoo takka raftee quuftee kaatee ni beektaa? Hanga barbaaddu raftee quuftee. Takkaa hiriira qubee beeku wallahi. Alarbii guuttadee dillaba. Wallahi an takkitti uummata na qofaan laalu jira. Namni wanni jiraatu addunyaa tanarra yoo rafee ka'ee yoo nyaatee dhuge qofa. Wallahi hirriiba ittiin jirru kullee ta'e nama galee irra jiraadhis. Rafnee quufna nutis qamaanee quufnee rafnee quufna. Bishaan biyya teenyaa ni beektana yaa kaqilee bishaan biyya teenyaa ni beektana tan ilchoo qaba warshaan anaqi. Qilleensa bareedaa san kan mukayyefa tokkotti hin dhawan kanatti waan hin jirre na qabbanaa waan hin jirre. Wallahi dhaggeeffatu laga tokko bira dhaqeetuman laal baasan si baasu ta'an sirkiif yabba sadi bitadhee asii gala waan intarneetaan guuttadhu hin dhabaa. Andab. Obboleessa kiyya laga tokko jalatti laga tokko keessa dhaqee bisharaa tokko gadhaabbadhee bishaan kiyya si waraabbadhee baala mukaa danfifadhee nyaadha. Jireenya kaayoo jireenya nakkaalee. Warrummaa Itoophiyaa sana wajjin daaraa keessa kan galadhamatee tana booda biyya sultaan dalagu. Wallahi wallahi. Kulle naafate kam kuma lama kudha ja'a amata kudha lama jechuun akkaseera. Warra jireenya qaalee sodaatee taawwan gaarraatti. Amata kudha lama guutuu jireenya qaalee saamunaa miiccachuun dandeenye ifii immoo miiccatanii urgaanii deeman. Wallahi akka namitti galuun fadhaniir. Fedha wallahi. Anama bara duraan amma bara naan galuu kee amma amatatti hin jijjiire amata hojii gallaa ta'e. Bara fitti na jireenya qaalee galee hojii nyaanaa fi jabbileen fi jireenya qaalee jaalee jireenya qaalee kana bishaan gurraacha galee dhufu. Yoo jireenya nyaancha galabbatame haa galabbatame. Lubbuu kootti danda'a. Hangaati bakka godhattu wajjin deemataa kiyya gubbaa kottu. Yaa faatee kiyya wallahi itti na gargaaru hin fudhan baala mukaa nyaadhatti laga moggaa taa'ee kun jireenya jiraachuu barbaada. Hayi maaluma kana isin sodaachise namni jireenyi biyyaara haadha hotta. Jireenyi baroo saamunaa bituu dadhabne sinchaan jireenya saamunaa bitachuu dadhabne huccuun takka ittiin kuma diittee bishaan. Uumaa isaanii fi hiraari uumaa isaanii. Andoo deembi kuulee dhageeffadhu. Uumaa isaanii fi hiraari. Itoophiyaatti bishaan dhugaatii bilaash. Hayi. Hayitti miicattu bilaash. Imaan bilaash. Kiraa mana keessa yoo galte namni si gaafatu. Qabalee keessa gala warri biyyaa fan mana qabalee keessa galanii karaa manaa qabanii. Oofee mana qabalee keessa gala dhugaa. Hiraar nama sitti haasawun dhagahin jimaa qarshii kuma shanii nyaasu jiru uno raanta naawoli haftee qaala'insa jiru haasawun rahaa addunyaa keessa jira nuti boo. Wallahi faatati huccuu bitachuu dadhabne huccuu miiccachuu dadhabne akkana aga buutateenya warra beekale egaa dumqomsa dabarkitee irraa buutatan fiilima sirrii dhiqan fiilima warri tokko nama uumamaan arganii hiraar qabu jira san uumamaan hiraar qaban. Obboleetti biyya fiilima irraa fidan boruun fidan wallahi osoo fiilima isaan warri Itoophiyaa sirnarra dalagu san beeke yoo inni dhaqee torban tokko hin ta'u. Obboleetti biyya sibbala namaa gidaara namaa ciisnee ciqilfannee akkanatti itti qamaan laal maallaqa isin argitan sumuunii namatti hin argina hiraar haasawun kijibaa. Namuu tasaa fiishaa qaba guduunfatee namuu jiruu isaa harkaa qaba. Wallahi ijoolleen xixiqqishoon waggaa kudha torbaa kun lama sadii faana irra qabdi. Arasumaan kun odaara wallahi laguu madaamin jalaa guuruu jira wallahi haffaasaa madaam jalaa guuruu malee. Obboleetii biyya jiruu Itoophiyaa jiruu Ameerikaa ta'e akkasuma fudhadhu raa akkana akka dhageen nama ciqqisitti haasa'u. Dubartii wallahi ruusni Subarri Itoophiyaa raftanii quuftanii Zaa boqonnaa keessatti qabaatanii quuftanii. Sikilee teenya sun borcaa kan jedhamu. Hiraari jiru jira. Wallahi takkanaaf yaagalaa barjaa akkanaan ta'e jedhee. Takkaa barjaa akkanaan ta'e alarmiin teenya. Alarmiin teenya alarmiin nyaanna alarmiin rafna. Jiru nu bira raa zaafeene rafne akka. Borcaa ajaa'ibaa kana qabaanii Hiraar warri Itoophiyaa maallaqni asichitti silkii sirrii dhooni. Kokonoo mana hakimaa jirra ganti guutuun. Suuraa mana hakimaa dhaqanii kaa'anii si erga. Waan bareedaa nyaanne jimaa bareedaa qamaane rahaa goone waan jimaa duubaan dhufuus shaashaatti jennee jiraachuu jira. Akkana itti sumni hiiki hin arginu. Yaa faatee baroodaa. Yaa faatee baroodaa guyyaa tokko horii dhukkubsata guyyaa
kana ma dhukkubsa guyyata kare dhukkubsata loo mana keessa Namni illee maal taqtiima dhukkubsa namni laal namni maallaqa bila bare namni maallaqa bilaash bare nu dhukkubsataa haayyoo guyyuu isin maal na argitan galgaluu ni dhukkubsadhaan maaliif hin dalagu haa bare harka namaati namni harka namaa bare hin dalagu wanna wallahi na isinii dhukkuba kanuma akka namni taa'u godheewu akka namni taa'ee Itoophiyaa tana numa qofatu taa'ee har'aa akka Itoophiyaa jirtu bakka biraa ilma hin jirtu. osoo kiji bani tana mataa fi duddaa walirra jiran anjaan wallahi laazim osoo kiji bani harkaa baatan saa mataa fi duddaa walirra jiran anjaan yaabbola isa Ollee mana hakimaa ollaa keenya ijaaranitti warri keenya amma achuma dhaqee suuraa kaasee reera ciciisee warra mana hakimaatii walii galaa suuraa kaasituma hunoo asirra ciciisu jira nam shan bakka takka nu dhukkubee Umuni takka namni dhukkubsatu sun jira. Namni kuulii isaa uffatee jiraatu jira. Maalleen keessa nama baxalaa nam shan bakka takka nu dhukkubee jaanitti mana hakimaa dhaqanii nam shan fa'aan bakka takka ciciisan kursii siree mana hakimaa foon bira taa'ee foon lilmee fikkaa'ee Agalee maal godha ganaa waan baatii takka dalage gad darbee osee ta'a. Baatiitti aantu horii inni du'aa waatu tahaa maarreedha yaa fuullee wallaahi cinqii kana dadhabne. Gaafata wallaahi gala. Nam takka kan dhukkubsatu sin jiru horiin du'u sin jiru. Nyaannee duunee quufnee nama nyaatee barbarcaa yaadata. Nyaannee quufneetti akkanatti ollaan isin ijee gurra isin calawu. Hiraan hin jiru maalleen keessan akkanatti qamoo jira biyyi. Kana sammuu keessa fudhadha. Maallaqa isin gara baatu jira. Wallaahi milishaalleen taatu qe'ee teenya irraa achiin deemu kuullee afaan gandee kan milishaan suudiidhaa ijoollee qabdan jaarii sa'aa 24. Bareedaa keenya biyyaan jira. Assalaamu alaikum. Jaan kan jabrin ka. Yee. Amma maallaqa barraa seena hamtaa keenya. Ati fitteen dhageen bakka nuti irra eemsan. milishaan kun jirte Entu gani sirra haa jiraattu ofirraa. Milishaan gaachana keenya nu eegi. wallahi faatu Gaachana biyyaati. abo faatu nuti faatu rumee qabna beekta horuu dile takka qabna abbaan kiyya mucaa tokko qofa qaba yaabbaneetiyya san hay gurbaa kana maanii raayyitta kana dangise jee waan jooni beektini duuba mootummaan kun galgalaa ganama gibira irraa guura mucaan dalaguu dadhabe horuu dile tanama dalagatee nama gibira kafaluu dadhaba mataan kiyya na owwe Auzu billah. Laa bareediti akkuma bareeditti suudii tureemi. Gizee achii galgalaan nagee harkata. Suudii namni itti furdatu sanitti osoo hin furdatini Itoophiyaa furdate deebiin mataa si nyaatanii galee firraa. Ana mestara sama mataan na Osoo hin owwe. darbattee shilingii sadeetti guduunfattee nagee an jiraatti. Asila bak sila warri Yooduma yoo warri amma mana hakimaa jiru kun yooduma yoo faatee teenya nuti asii gallee mana hakimaa kuma dhaqanii yooduma noo warri mana hakimaa jiru. Rabbi rabbi taa dhufa. Sabra bitaa godhu kullu labsan daagatan moot. Akkana sana bantu. Kanaas keetiin itti himaa qoo irratti sheer godha. Raamatuma kana nafa. Ay maali maallaqa keessan tu du'a raadha bocha. Ay. Kana booda yoo isaan yoot faana dhaqanii suuraa postii godhanuu ni argusa. Isinii meen. Maallaqa isa raadha. Agada di kuna arsita. Obboleessa kiyya niiraan keessii bakka rakkatee maal gootaa dhumani wayi. Wallaahi